Kanatti fufuudhaan egaa har'a walaloo hedduu qabna, kan walaloo nu dhiyeessanis hedduudha. Kana dura waltajjii adda addaa irratti kan beektan, kan jaallattan, qophii TV irrattis ta'ee qophiilee adda addaa irratti, eebba siitii, eebba kitaabaa, eebba waan fedhe irrattis walaloo miidhagaadhaan, walaloo barnoota guddaa irraa argan dhiyeessuudhaan nuufillee nu dura turee fakkeenya guddaa kan nuuf ta'e, irraa barnoota guddaa kan arganne, akka dhuunfaa kootti barnoota guddaa kan irraa argadhee amilee naaf kan ta'e, durii yeroon high schoolii keessatti jirullee akka mucaa kanaa utuu hin ta'e jedhee nama nawwaa ture. Erga magaalaa Finfinneetti dhufnee wal arginees kan wal jajjabeessinuu yeroo hundumaa akkaataa itti walaloo Oromoo guddifnu irratti, akkaataa itti dhaloota boodaan dhufan jajjabeessinee amilee kenninee fi guddifnu irratti yeroo hunda yaada qajeelaadhaan kan wajjin hojjennu, walaleessaa isin jaallattan, Ximqataa Kumarraa amilee dhaabatu. Eeyyeegaa, homaa miti, guyyaa tokko nama dhorkataniyyuu galma. Biyyi Oromoo hin dandeenye ciranii mormaaf arma. Eeyyee, mul'ata isaa dhugoomsuuf ilmaansaa utuu jirru Taaddeen du'eera hin jennu, jira Taaddasaan Birruu. Kibba Afriikaa jira. Kibba Afriikaa jira. Cina seenaa Maandeellaa Taaddasaa awwaalle malee kaayyoon isaa hin seenne boolla. Gaaddisni saba Oromoo gootni dhabuu abootu jira Taaddasaan Birruu miliyoonaan baay'atee. Eegaa, galatni isaan xiqqaatuu malee abbaan sagantaa har'aa Abdiisaa Balaachooti. Dhangaa kana qopheessee isatu bakkaa bakkaa yaamee waliin nu fideeti. Isa sababa isaa fi bakka bakkaa yaatanii galma Hoteela Intarnaashinaala Ililliitti wal geessanii nama kanaaf galatni ni mala. Abdiisaa Balaachoof mee harka keessan. Baroota baay'eedhaaf beekaa keenya, hayyuu keenya jennee nu ijaara, nu tumsa, walitti nu qaba jechuunis abdanne. Baay'een akka hundee kaarotii mataan gadi guddatee, sodaa seenaa dhiisee galfata seenaa nyaate, garaa isaaf gowwomee lammiitti dugda bate, nu ijaara jennaan diigamuu keenyaafuu sababni isa taate. Hayyootaaf gootota keenya harkaaf miilla sakaalee basha'ee jiraate. Waraabessi nu nyaachuuf nutti marsee iyyuu sinirraa lola jennaan deebi'ee nu nyaate. Ija keenya hidhee afaan keenya cuqqaalee qileetti nu gate. Maran dubbatan jennaan callisne malee beekna maal keessa akka jirru wallaallu, maarree yaa jarana gaafa kana laallu. Nufiif boqonnaa malee halkan guyyaa dadhabee sagantaa kana qopheessee inni walitti nu qabe. Sabboontichi akka Abdiisaa Balaachoo tokko gantuu lammii keessaa kumaataman caaluure, maarree kanaafiyyuu Abdiisaa Balaachoon galanni hin maluure. Eeyyee, ni mala, maaf hin malu jettanii irratti kan waliif galtan yoo ta'e, gama sana galma kana guutee fuulduraaf eessa ga'e? Sagalee harka keessan ammayyuu dabalee otoo an dhaga'e. Ulfaadhaa dhiiga koo, naaf galatoomaa'e. Waaqni nama godhee qoodee bineensarraa maaliif akka nu uume meeqan keenyaaf gale arraa? Otoo ol gaafanne hiikaa nama jechuu hangam beeknee jirra? Akka bineensota manaa beellada, akka bineensota bosonaaf beellada manaa faa, akka kotte duudaa, akka horii gaanfaa, maaliif miilla ofiin hin adeemin nunis, maaliif harki keenya hin qabatin lafaa? Maaf sammuun nuu kenname, maaliif nama taane, uumama kaanirraa maaliif adda baane? Kanan itti dubbadhu isin miti jamaa, lata Oromiyaa na abboomaa, hiikaan namaa maali, maali inni hiikaan namaa? Ani namaa? Isin namaa? Hin callisinaa kanaaf himaa. Nama jechuun bineensa moo qilleensaa? Ramaddiin isaa isa kam, meeqatti qoodama? Garuu na of kolchaa hin jibbaaf miti, jaalallumaaf jedheen isinitti dheekkama. Isa jennuuf amma geenyu wal faana madaalee aarii funyaan na godheeni waanan godhuu wallaale. Lakkisaa, isin dheekkamuu koo ammaaf miti kanaaf malee, of tasgabbeessuu yaalus humna koo irra caale. Yeroo ofinnu amma arba. Madaala gaafa nyaannu amma torbaa jechaaf gochaa keenyatu wal bira darba. Gochaan keenya daa'ima akka daa'ima xiqqoo sichi bartuu daaddee, jechaan garuu goota sanyii wayii qooftaaddee. Maal inni qomoo koo, maaliif inni jennuuf inni nuti goonu wal arguu dhabaree, uumamuu banne moo uumamnee bannere? Lakkii, uumaan gama maraan nu uumeera tolchee. Oromiyaa nuuf kennee, eebbifamtuu dacheenis Oromoo godhee, warra gadaa kalaqee addunyaaf gumaache. Guddicha ilma hangafaa, simboo gaanfa Afriikaa, annisaadhaaf chaarjii warra Awurooppaa fi Ameerikaa. Sanyii Abbabaa Biqilaa fa'aa warra fiigichaan addunyaatti Afriikaa beeksisu. Sanyii Abdiisaa Aagaaf Jaagamaa Keelloo fa'aa warra gootummaan lolee daandaa diinaa buqqisu. Tikfattee bultoota warra loon horsiisee tittoo baasu. Uummata qotee bulaa warra camadee qotee xaafii adii nyaachisu. Eeyyee, kana bashaan ittiin boonuuf gara hizbiitti harkisu. Nu eeyyee, nuti Oromoodha. Seenaa dhugaa dubbachuun namarraa ittiin fokkisu. Qe'ee abbaa keenyaa irratti goototaaf ayyuu keenyaaf galatniif kabajni akennamu dhiisu, hangam akka geenyu addunyaa nuu beekti, kana warra asii badaan mana hin buusu. Kitaaba gubbaa irratti gaafa barreessanii seenaa keenya miidhagaa sobaan hadheessanii, utuu dhugaa beekanii soba tarreessanii ilmaan ilmaan isaaniitti amaas fakkeessanii, gootummaa qabaachuu kee hin dubbatan malee isaan iyyuu beeku. Oromoo, Oromummaan warqeedha, Oromummaa keen booni. Xaxee nu gaadee utuu qabnuu kaayyoo, arra haalli yeroo nu fakkeessus laayyoo, garuu laayyoo miti, nuun saba jaboodha. Warra tumaa gadaan addunyaan nu beeku ilmaan Oromoodha. Sanyiin keenya hin banne, warra badu miti. Dagaagee addunyaa warra dhaalu miti. Kakuu baduu hin qabnu, hin bannu, hin jarana. Eeyyee, ilmaan Oromoo akkasitti amana. Ka'umsa keenyatu warra badu miti, madda keenya beekna. Haala Oromummaan jiraatetti as ga'e seenaas quba qabna. Egaa irra geenye akkamittiin bannaa? Hin bannu, hin jarana. Rasaasni akka cabbii irratti harca'e, hiriiree billaatiin mormi citee du'e, jiraattan waalamee fayyaan boolla bu'ee, sukkuummaaf rirriittaa hundumaa danda'e. Maleessa Oromoon kunuunfamee miti kan inni irra ga'e. Garuu badii miti, har'as baay'eedhaami, lakkoofsi nun fixu akka urjii samii. Walirree baay'annee guunnee irra ijjee dachee, akkamittiin badee sanyii waaqni tolche? Eeyyee, hiddi latiinsa keenyaa Israa'eliin miti. Solomoon irraa dhalannes ofiin hin jennu nuti. Waaqatu nu uume malee waaqa irraa hin dhufne. Waaqatu nu uume malee waaqa irraa hin dhufne. Seenaa sobaa himannu dhugaa utuu qabnuu dhiifne, haalli haa ta'u haa dhiisu suni waan biraati. Nu akka ilmaan Kuush gurraacha Afriikaati. Eenyummaa ittiin boonnu uumaa irraa gonfanne, nuti Oromoodha, maal goona dhokfanne? Warra beelattis beeku dheebotee dheebuutti. Ega jaarraa meeqa harka laachisu hin jiru rakkoon hanga irraatti. Kattaa jabaataa rukuttaa irree jabaa rukuttaan burruusaa dandamatee bulu. Biqiltuun rooba dhabuun hin boksine ibidda keessatti biqilu. Warra dur ganamuma waaqni uume guddisee, bara hamaa kanatti waan xinnoo miti jedhee dirree gubbaatti ba'ee guddummaa isaa mul'ise. Saba qaban jaallanni haqa barbaacha deemu, isinirraan dhaladhe kanaaf hin boona yoomu, inni iddaaf qaccee koo Oromoo guudhee uume Rabbiin haa galatoomu. Ulfaadhaa, walitti deebiname.